Giiftii Armaaniyaa. Haadha naaf kadhattu qaba hilleeyya'u, seexanni waacusii eenyu hanga isheen ga'u. Giiftii Armaaniyaa Qulqulleettii Arseemaa jechoota miidhagaan waa'ee ishee nan hima. Umurii ishee xobbee Waaqayyoof kan laatte, kaadhima Waaqayyoo cimtee kan jiraatte, haadha simboon gaarii biqiltuu jaalalaa, Waaqaan naaf kadhatta situ anaaf mala. Durbummaa kee dhugaa cimteetu eeggatte, dhugaadhaaf jiraattee dhugaaf wareegamte, mootota Waaqayyoon hin beekne duratti badhaasa hafuuraa badhaafamte ati. Meexxii kee raabsitaa addunyaaf nageenya, maqaan kee dammadhaa ati haadha keenya. Argaadhuma kee jibbaa seexanni kakate, yeroo ansi waamu ni roman rakkate. Uu jedhee iyyaa buusee imimmaani, caraaneetu boo'aa argeeraam ijaani. Yoon maqaa kee waamuu dhibeen humnan qabu, kennaa keetoo addaa maaliif si lallabu? Dhugaatiin filattee ija kee kennite, morma kee wareegdee mootiitiin falmite. Adaraa naaf kennii laphee keessa obsaa, na barsiisi maaloo dhalootaafan ibsa. Abjuu keessa ka'een an maqaa kee waama, na boojiteem harmee haadha koo Arseemaa. Seexanniyyuu beekaa si argeen boqotu, Waaqni sin naaf kenne maqaansaa ulfaatu. Haadha koo Arseemaa Giiftii Armaaniyaa, yaadadhu maaloo biyya koo Itoophiyaa. Waaqayyoon kadhadhu nutti araarsikaa, nutoo wal qoqqoonnaa eessa lixnaa egaa. Adaraa kennaa kee waadaa siif galame, dhugaadhaatiif jedhee morma kee qalame. Namaaf nagaa laadhu kan bade hoo nama, eebba kee nuuf roobsi adaraa Arseemaa. Giiftii Armaaniyaa. Giiftii Armaaniyaa. Haadha naaf kadhattu qaba hilleeyya'u, seexanni waacusii eenyu hanga isheen ga'u. Giiftii Armaaniyaa Qulqulleettii Arseemaa jechoota miidhagaan waa'ee ishee nan hima.